Sanbat qidaame qidaame sanbati boru ya qidaame moti takka saatii 6 jennaan bakka galee dhiqadhu ta'e yoos. Ishi. Saatii 6nii hojii boruullee saniin dudduuba bakka hin jiru. Adhamma sanbanni hin jiru jechaare. Sanbanni bakka taree bakka saatii meeqa? Eegime jaarsa maarraan barreeffameeru hin dhagiteeti waan kana. Maarraan barre. Gaafadhu. Ishamma. Yesuus eessa jira? Eessa jira? Yesuusini Eh. Yesuus gaafa kalee jira. Jaarsa adaraa seeraa lafa kanaan qotii addi sanbata. Kalee jira. Amma sanbanni qorrobeera. Qorrobee sanbanni hin jiru. Atta. Faranjii fanan qori. Ha? Tokko bakka. Faranji maan teetere? Kuni dhaggise. Kuni Woo. Awufallee keessa dhaggise. Osoo tabaaruudhaan malee ijoollee bitta. Annabi. Adeemi. Osoo amma mikaalaa hojaa agara banne malee. Garuu jaarsa matsaafi waaqaa waan jedhu. Maan jedhe? Matsaafi waaqaa waan jedhu takka qotii dhaabbachiisi. Matsaafi waaqaa waan jedhu guyyaan sanbataa guyyaa kiyyaa jedha. Guyyaa 6 hujadhu, torbeessoon kiyyaa jedha. Guyyaa sanbataa adha. Qidaamee takka jedhe. Eeddoo takkaan irra leessitu an keleesseen jiru hanga. Eddure. Guyyaa kana deensa fagoo hin deemin jedha. Keessummaa gara kee dhutte hin galchiin jedha. Horii keetii hin qotin jedha. Harree hin fe'in jedha. Lafa hin qotin jedha. Waan kana duuchayyuu waan dhoogguuf guyyaa jaanni innillee eega guyyaa jaanii hojjate Yesuus waaqi qara. Haa guyyaa jaanii nama dadee, lafa dadee, muka dadee, ati garuu amma lafa daduu hin dandeettu, muka daduu hin dandeettu ati. Eessaan fuudhe? Waaqi hojii jajjaba kanaayyuu sanbata haga qidaameetti nama dadee fixee gaafa guyyaa torbaffaa waa hojjate kana ilaalee foorfatee jedha. Akkasuma jedha abboo. Eshi Inni falmaanaa beeka. kana ka beektu maa biyyee waaqaa qotta guyyaadha. Biyyee waaqaati. Eh. Waan dhiboo naa dhuuni anaan jedhe. Eshi. Kun dhagwaa waan dhime. Gaa tokko oo jedhena waan dhikki badhaasoon kii dhag dhufe. Nu badhaase jaarti oo jedhena. Galata isa sanbata qotta jecha. Jala galata dhage amma. Kana. Ishi jaarsa dhugaa waan tokko walii gallu. Bichaa kiyya balleessi, bichaa midhaan kiyya balleessi, baga balleessise jedha. Waan tokko walii gallu. Adhate amma bokkee sanbataan qotte Karaa isaa boru ibiddi dhufuu aduun dhuttuu beetta. Abbo. Hin beettu wati. Eh? Taadhaa kun fedha waaqaati. Ido keelle ta'e ta'uulle dhabeeti. Taadhaa waaquma kadhadhu mana ta'e hin qotiin lafa kana. Ibidda maan jedhe? Ido boru ibiddi dhufu ta'e ido aduun dhuttu taate Ibidda dhufu taate seexanni kun lallaba. Yesuus beekaa tokko ibiddaan dhufa, kirbatiin dhufa, xurrumbaan dhufa jedhe. Seexanni moo? Seexanni dhaggite. Amma kun ijoollee gubbaan ta'ee ilaalu dubartii gubbaa lallabaadha. Durriin immoo Durriin adda eessatti? Beebeete keessa dugda galee dhufan jenne gaa tokko. Jaarsa lakkittu adara waaqa waaqa. Yesuus bee dubartii ijoollee mee lallabi mee amma. Eh? Deeman lallabaa raam. Koo gammadee lallabaa raam. An lallabaan jiru. Dubartii fi ijoolleen lallabaa raam. Ooltanii dhiiroo. Nagaa ooltan. Dhaloota. Sobee. Jaarsa waaqi sama isii araaramu garuu. Ee isan beeka. Tana garuu. Yesuus beeka. Tana garuu waan siin jedhu hin beeku. Yesuus beeka. Waaqni sama isii araaramu. Yesuus.